ቻለናን ጠበሜ መላላም የተሸነፈ ሰው ሚስጥር አይኖረውም አፉ ባይና የተሸነፈ ሰው ሚስጥር አይኖረውም አፉ ባይና ገራይ አሩም ነው ፈዱዲ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجال سبرا هندي كسرنا بكم جرتين تنجينا ربي سنبرا قرأتو. أرلا دفنا جرا كونو كيا أكنت فاتة بريدة قلبي نهتو لفظ دفتا جرتي. أكم جرتني بيت سبا كينيا نجاكي سني وين نجاكي نجالة تواقيو نجاتو سنين قافتين كربراتين جودين. جارقوته. دافو جاي سرا دفنا جرا كيان لقمتي نتي مراتي جرتي. أنا مو فليش إذا قرته يادس إذا قرته بوتي كانوا بدي بودا هركلا درب بمر بانه ماله في جفنو أكاس جاني جف جاني جفنو أكاس جاني سنفو هركلا درب بمر بانه استي يونين قرته في اللي إنتانه في ما بيقرته سوبيت مان قرته في الرا نما برا بقبوسا فيشو أكاسمو أنا كذا نجد يتولي قلتير نمون الدون قرته كومنتي كنا جرا مالو ياسو قرته كيا تنا قرته فودي بردودا مالو جا كومنتي كنا جرا أتلين قرته كومنتي لا تنسى غيرنا نمون تفضل كمو مليون تون قرته سينتاتو إفراف جيسي كنجول نجرا دوغو غورا ورا كزيرا غيرنا مو إسلامي سي كنجوس نجرا يعني نما هدو جرا مدافو أنا مو يادنا ما تنجم وسوسي نجاف نجو yoo isin gartee dhugumaan gartee nama dhugaa taate nama gartee namni argin yoo kan taate laaletiin sanboota mee gartee why not እሺ ati si jamar yaada namatti hirkattee deemin namni inni tokko gadi buusaa inni tokko ol baasaa inni tokko akkas qaba inni tokko በቃ namni jechuun namni yaada sirrii namaa kennu sin jira በነገራችን ላይ namni immoo yaada nama kuffisus namaa kennu jira namni yaada nama jajjabeessus namaa kennu jira kana immoo ati karaa mataa kee irratti hirkattee yookiin immoo kaayyoo mataa kee irratti yaada mataa kee irratti hirkattee deemuu qabda malee yaada namaa jechuun gabatee bishaan irra jiru jira yaani nama akkasi godha bitta akkas ni roraachu kanaaf ati murtee mataa kee irratti murteeffattee deemuu qabda barata እና ያሱ አራ ማል ሙርቴስቴ ድፍቴ ማል ነቲሙፍ ያዳ ጀርታ ያደኪያ ፉደቴሞ እንፉደን አካስራ ዱብሳ ጅሩቲ ፉደቴርታ ገሩ ነመን ሶዳቲን አናሞኒ ሶዳዱ እንጅሩ ሱሙስ ዘደመለ ነው ሶዳዱ አና ሶዳቲን አከምቲ ኤኝማ ኮ አከምቲ ሲቲ አገርሲሶኒ አከሲቲ ኬሰ ኮ በኔ ሲቲ አገርሲሶ እንበነሙ እቶዋን በነሙ ተይቲ በኔ ሲቲ ነገርሲሳን ቱር Garu keessi yamo nakamte sibanera labben keessif banada ol seeni keessatti mana hijaarradhu siin jedheera kanarra labbee keessif kenneera maal kanarra kamansi godhareen nama moo gaafa itti siqtee barta beekta eenyummaa nama halaala teessee barta odoon taan gaafa itti siqtee barta natti siqiiti nabari eenyummaa ko yoon nama sirriin taane ta'e narraa fagaatta yoon nama sirrii ta'e immoo Adiniyu kan itti furmaata acha. Yaasu. Dubbadhu ka yaadi ko sintaani? Yaanne ko dai na tajira. Wal magal hamtu sifin qabu. Atilleen gartee nama bareedduudha. Intolo bareedduudha. Yalletto. Akkati miidhamtulleen fedhu. Ati miidhamnaan immoo anas miidhame jechuudha. Sirriidha. Saniif lafa na qabdee. Kanaaf maallaan jetteeri? Yaw sirra dubbisaan jira ani akka kee si lafaasisaan oolu ani sirra dubbisaan jira maaltu jirame yaada hiikkataa wayii jira beektaa yaw fulli kee ifaadha yaada kiyyatti akkuma waan itti walii galteetti fudhadheen jiraan khalas yaasu ani waan na shakkituun qabdu ani jechuuni aguma hammana hargaa jirtu kanaadha beektaa komentii tokko illee dubbisaan ture jalasini ishiin kiristaanaadha ishii waliin maafaasoftaa gara musliiminaatti fidii waan akkasii komentii sii kakka'aa ture argaan ture dubbisaan ture
Na rakkoon qabu. Ani waan ati naaf ta'e jettee siif ta'uudhaaf qophii ta'een jira. Waan ati naaf ta'e jettee siin ta'an. Ani aarsaa kamiyyuu sii kaffaluudhaaf ofii koo sii qopheesseen jira jechuudha. Kanaaf waan karaa keetiin natti dhufu hundayyuu na fudhadhaa jechuudha. Qopheechuu. Qophii. Ulele ta'u. Waan tokko shakkiin qabaate. Waan tokko. Na reebdamu ati. Na reebdamu. Nama reebu. Nama reebu nama tumu. Ani yeroo gartee namni na arse. Khalas. Numan kutu numan bade bas. Akkati na jalaa baddummaan fedhan. Kiyya. Harka isa darbuun feene. Kuma sinjee xiqqoo gartee sodaa wayii na keessa jira malee harka darbuun feene. Maaliif na sodaattaa? Yommuu gartee rabbiin waliif nu qoode meebii gartee wajjin tura wajjin jiran. Garuu hin ariifatiniti tasgabbaa'ee wanni hundi immoo xiqqoon malee ariifannaan hin ta'u. Achi yeroo dheeraaf na hordofaa jirta yeroo gartee wal garuu kana siif karaa dheeraa waan dhufteecha siif gartee salphata hundaa. Ani immoo amma wal barree amma gatee amma si arkee daddafee immoo gartee itti galuun ishan natti ulfaata jechuudha. Saniifuu ammaan tana wanni gartee si dhiphisu hin jiru sa'aatii barbaadetti yeroo barbaadetti nadda walii si jalaan kaasaa yeroo barbaadde gartee kottu wajjin teenyee gartee mari'annaa rakkoon hin jiru. Kaan immoo adeemsa keessa immoo itti yaadna waan dhufu hundaa'u adeemsa keessa itti yaadna waan rabbi fidu immoo ni garraa jechuudha. Yaasu yaadni kee naa fudhatamee jira. Rakkoon qabu itti walii gala yaada kanarratti. Akka ati namni illee nan beeka. Akka ati miidhaa anarra hin qaqqabsiisne naaf gala akkasumatti. Na maal haasa'uun barbaade beektaa? Sifaan wajjin maaliif walii daawwattu? Siistari goddanyaa kee. Kan isi dawwaluu fi yookaan immoo isin dawwaltuu fi waan makara gartee kan kee yoo gartee bilbilaan kee cufaatee yookaan immoo gartee na dawwaltee anas jalaan kaasin deebisee isi dawwala malee waan biraati miti. Yeroo baay'ee walii dawwaltuun arga beektaa? Naanna shakkisiise wanticha. Angaa isin too jigala isin too gartee na caalaa ol beekaa obboleeyyan mire jechuun kan namni wajjin galu namni gartee hiriyaadha obboleeyyanuma isin too na caalaa ol beekaa. Ani immoo akkanum tokkotti dhimmiin gartee isi dawwaluuf hin jiru yoo gartee dhimma kee ta'e malee isin maal sinjettee maaltu jira? Ani shin gaafan suma gaafadhe malee shin gaafanne. Maal gaafatte maaliif gaafatte maal agartee maal dhageesse gaafatte? Akkasumatti maaliif walii dawwaltu? Anarraa wal bartamini dhimmi si'ii fi ishii jidduu jiru dhimmi biraan jiru ni kanaaf erga kanarraa wal bartaniiti maa waan walitti sin dawwalchiisu hin qabu. Sheexaanni akkanas godhuu gala jira. Wajjin galtanii ammallee gartee nagaan wajjin galaadha. Isin siif yaadduu. Isin mucayyoon tun gartee miyyuu miskiina. Sababa kan kee gartee aarsaa baay'ee kafaltee maal gartee haasofti. Malee dhimmi biraa gartee wanni isin haasofnu hin jiru. Kun immoo gartee wanni yeroo gartee wajjin dawwallee haasofnu wanni gartee si hin haafsu hin jiru. Normaala kuni. Ani naafni garuu yoo dhuma ni naafillee namuma jaalatan itti naafu. Narra ilaalin. Arrama sira bardee jira. Dhugoo? Dhugaatti sira bardee jira. Sirriitti na ilaalin. Nara horiidee jira? Faatiidha. Erga? Guys, nara horiidee jira? Koomenti irratti na barreessaa isinis. Qalbii na. Dirqama. Guys haala kunoo. Kiyyaan irraan akkanatti faatee dhuftee jirti. Nara horiidee jira guys isinis koomenti irratti na barreessaa nara horiidee jira? Dhugaatti sira bardee jira. Galatoom. Eshi arra. Kotai. Hega narra bareedeeti. Kotai. Okay. Bakka ta'e wayii na fudhadhu deemga. Eessa keessa? Bakka itti tasnaannoo wayii. Kiyya bakka barbaadde keessa. Garuu arraa miti. Dhugaa har'a akkasitti narra bareedee har'uma na fudhadhu isatti iddoo ta'e. Jettare? Har'uma na geessa. Wanna qalbii na bileessin. Wannaate? Wanna bitte balleesse wanna. Har'uma na fudhadhu deema. Guyyaatu qabna. Misa arra cufadhu kana cufadhu. Maaliif? Hin cufamu. Hin cufamu haa ta'uudis. Akkaataa hin tuffatamu akkasiidha. Akkana ta'e? Faashinistaata akkasii. Si fuulayami. Giraan ta'e jechuudha. Nufti barammayyuu tooyaami. Isi layami wajjin gartee bakka isin geessa. Kophaa wajjin deemurra isa hojii jaan. Wayyoo. Eshi bakka erga xiyyeetteeti isin cannaqan. Laqana nyaanne
guyyaatti anummoo akkuma isin jee siif hojii dhufsachuu. Musliin taane bakka baay'een sin geessi. Hin ta'u? እና አርዳ ነቲ ቶሌ ጅራ ያሱ Dhugumatti. dhuga natti tolee jira fuula kee ifa akkasii arguu kootiif baay'ee gammachuu guddaan qaba asumaan immoo kan hubachuu qabdu sin jaaladha haga dhumaatti si waliin jiraachuun barbaada guys isinis immoo baay'ee hedduu galatooma warri mucoo kan hubadhu mucoon kun bareedduudha ምናምን taana jajjabeessaa turtan komentii irratti argaan ture isinin jaaladha galatooma warri na jajjabeessaa turtanii yaasumo akkan jaaladhu isinillee naaf hubadha isinin jechuun barbaada. Anas gama kiyyaan akkan gartee sin ganne akkan gartee sin somne ifus godhan jirami akkan sin minechu. Garuu ammoo wanni taamu hundinuu tartiibaan wal dura duubaan akka wal dursuun deemaa jechuudha. Tole? Walii galee? Khalas let's go. Kottu. Dhabamee manaanaami. Eenyutiin hirkataa dhabbatu roobni gannaa dhikicha ansi damnaan ollee ni bulu jiru kiyya koola namoota eegaa.